Ayee. Jalqaba. Okay. Mee sheekha, waan jiruu tana keessatti waan hedduu si kofalchiisa keessaa. Wannumaan na kofalchiifne yoo hin jirtu. Dhugatti nama dubbiin waa dubbii keessaa waanuma takka takka gaa isa qunnamee tu waan akkasii jaa malee, ani waan gizee hunda takkaa waan nan kofalchiisin agarre yoo gammada gizee hundaa'u. Maasha Allah. Tanaatu jabduu na kofalchiise jee waan himullee waan qabu. Akkuma kofleen hin jira. Dhugumaa barka. Okay, hayyee. Mudaa. Sheekha, maasha Allah, da'waa godhuu tana keessatti egaa namni waan hedduu mudata. Takka reefu hin tani. Mee waan ajaa'ibaa ta'e isin mudatte keessaa, waggaa dheeraa da'wa jirtanii, anarraa qabii shabaabni dargaggeessi dilli kun hundi isinumaa waan rabbii kana himu isin beekna, rabbi akkamatti isin haa dhiisu. Mee waan isin mudate keessaa, namni gizee waa himu waan mudatu jira. Wanni garii waan gorsarraa fudhatan hedduutu jira. Zaman tokko kaasetan waraabaa. Teebbii gurguddaa dursan ni beekame, teebbuma sana of dura kaayetiin fuuldura waan kanaa namni waan sana irra kaayee sin jiru, kaaseta laata haasaan jiru sanfaa gaafatanii waraabee. Maasha Allah. Ufumaa been teebbii tokko of dura kaayee waraabbiin garam deemti, gamana deemti, kaasetuma keessa kaayee itti tuquu malee anumaa irraan beeku waan biraa. Maasha Allah. Duba subhaanallah, guyyaa tokko kaaseta san waraabee takkaa waan akkasii itti lallabe ni tolti jee waan akkasitti eegan jirtu duuba. Maasha Allah. Waraabee gama tokko fixee kaanis garuma galchee, waan nama ajaa'ibsu takkaa jidduun hin laalle, wanni kun garam deemaa jira. Fixee hoggan irraa bahee bane, firiin takka irra hin jiru. Waan akka guyyaa sanii rifadhe. Nama dala maal waa kaasina sun illee hin rifachiifne, kaasina qofaa mee rifaata. Nama hojjetee waan hojjete dhabe. So guyyaan kun duniyaa ta'uu baatee guyyaa biroo ta'e, guyyaa akhiraa yoo ta'e, wanni kun namni waan hojjetee bira dabre yoo akka dhabe. Ilaa ammatti illee waan sana guyyaa numa rifata. Waa waraabde sana hayxe. Maaliin haqe? Waraabu jira. Kaaseen ni waraabne bar. Kaaseen kun barga badaa jira bar. Numa waraabne bar. Firiin takka irratti waraabame. Akkasii firraa lafa kaayee waan san ittillee deebi'ee waraabne, mas mawdu'a sanii mirqaanni kun gulaman deebi'u beeku. Waan takka dalayde irra deebi'ee yoo jedhan badee beeku. Hireen rabbi yeroo duraa sii fidu sun irra deebiitti ajaa'iba rabbiin haatiin deebitu. Waan akkana hatattamatti itti seentee rabbiin tolcha, waan akkanatti irra deebi'aa haa toltuu jennaan dide inni. Waan takka ittillee deebi'uuf hin cinqine, akkasumatti hin dhiise. Ta biroo wanni na qunnamaa oolu hangan amma ani gaa manuma kiyya keessa taa'itiin kaasee goggogaa waraabaa. Kaasni goggogaan kun waa amnan bahu, qilleensi isaa laga Hawaash ka yaa'u fakkaata. Qilleensi humnaa isaatu shaakiin inni shaak jiru. Bar qilleensi ala waan jiru maaltu kinna kumaanda dhibee malee bakka itti waraabe qilleensaan waa jira sadaqii rabbii nama godha. Laguma Hawaash ka yaa'u kana watakka sagalee isaa jirtu. Amata dheeraa waan akkasii waan gartee dadhabbummaan namaa namaaf fiddu malee wanni rabbiin nuun mokkore ta biroo waan jirtu duuba. Taan gaa anaa manuma kiyya san kee taa'ee waa habartuu, Shamsuddiin tokko na dhufe, sababaan itti biyya alaa deeme. Shamshaddin Yusuf. Sheekha, baazaboora qabdaayii biyya teenya sanis si yaamuu feenaa jee, nin kofle duuba. Koflee koflee dudduu ka'e duuba. Maal kofaltaa jee. Say obboleessoo abiin ibroo ilmii tabiin asii ka'ee Ameerikaa sii dhaqa. Egaa dhugumaa bara. Ilmii tabii qabee an ilmii tam fuudhee ilmii tamiin Ameerikaa deemaa jee. Yaa ta'u ati numa godhaa mee isinumaa deemii naan jee. Gaa Minisootaa kana dirree xayyaaraa ni dhufnee ni teenyee, dirree hoggaan ga'e gaa an amma warra kompiitarri hin beekne sani akka dhiyootan Osloo ta'e sani. Kompiitarri Ameerikaa nan beeku, ganaa na barbaadanii na tolchuu deeman. Daqiiqaa 40 waan dhiyaatu achi na kaayanii. Akkasii gaa taa'a taa'a amma namni nama shammu afur na wajji jira namni akka kiyya na fakkaatu. Haa xiqqoo dubbiin isaa laalamuu qabu. Number 5 jedhan ani hin beeku waan kana dura. Nambara luman qabaa beeku. Gisee garii qalbiin hin laala nama na moggaa jiru rakkoo isaa laala. Ayilumaan hin deebi'e akka nama ija hin qabne ayilii hin deemu tokko hin jiru. Akkasuma dubbii kiyya kunii beeku. Ayilumaatti hin laalee deema namni na moggaa jiru hin laala lakkoo isaa. Katti aanu anaan hin beeka duuba. Number 5. Anuma jedhanii ani dhaga'u ani dhale. Ani yoo dhageenye yoo na yaamne. Booda firraa kanatti aanu yaamanii edaa koote booda na yaamamee tana boodarra hin beekee beeku. Kana gaa booda hafe aniin kun nambarri dabreen maaltu deebee maqaa na dhawa. Ufumaaf hin deemee gaafadhe. Rakkoo isa agarsiisa. Namtichi mataa qabatee bakka tokko jee. Subhaanallah. Takka sadii taa lamaanii takka ta dhufte immoo Mr. Said jedhan yaaman borsaa kiyya waan ta'eef beeku bakka biroo suni karaa Miilboorni kana dhugan. Mr. Said kana useetuman ta'an alamiinii mi wayin Said yaa. Akkana dhaga affeel nama muka jiidhaa shitu. Banda dandeettii mi barshee nama muka jiidhaa bubuusu. Mukni jiidhaan bari ibiddara yoo guurte. Ibiddi kun bar dirqumaan bobeessita. Aara matatti si aaree ija si gubuutu irra guddaadha. Waan ati faayidaa buufatu. Akkanumatti gaa jiruun jiruu muka jiidhaa shituu taate. Nama odoon qophaa'in farda yaabbate jechuudha. Osoon qophaa'in farda yaabbateetu akkana mudata duuba. Kanaaf ijoolleef gizee akkanaa wanni waan nama ijoollee xixiqqoo himuuf dubbiin akkana boode kan akka isaan hin goone namni waa qophaa'uu qabaa, baratuu qabaa, beekuu qabaa. Da'awaan nama waa hunda beekutti haajamti. Akkanumatti goggogaan kun yoo farda yaabbate gulufsiisuu kan beeku. Takkaa farda san qara malee oofa takkaa ofiif kufee caccabaa rabbi nu haa sattaru. Waanuma akkanaa keessa dabarreen jee dirqii tun amma waa da'awaa karaa da'awaa godhan jedhanii waan himanillee miti. Nama muka jiidhaa shite jechuudha. Rabbi subhaanallah dandeettii isaatiin barakaa keessatti godhuun ni mala. Yoo fedhe wama xiqqoo keessa barakaa godhaa. Rabbi subhaanallah akka barakaa keessa godhu rabbi irraa kadhannaa. Waanuma akkasiiti isiin. Hin waraabii waan akkanaa. Gaafii ta'e dhumne sheekh. Waraabamuu jira waan rakkoon qabu. Mee sheekhaaf nyaata akkamii isin gammachiisa? Ajaa'iba ani wama nyaatan hin dhabin. Gosuma fedhe haa ta'u Dhuguma jedhanii. bara wama nyaatan hin dhabin. Waan takka takka waan qalbii keetti akka nyaata keessa hin jiraanne nyaataa mi beeki. Waa gadi ta xiqqaatuu si fedhu uuman qaba uumatti malee nyaata wama darasaadha beekte darasaan gaafa manaa baane garaa jaldeessaa garaa kan kee rabbi garaa jaldeessaa si haa godhu jedhanii eeyba saniin baane nuti. Jaldeessi waan fedhe nyaatu takkaa ka garaan dhugu dhageesse ka bofa dhageesse waan takka mixii waan arge hunda liqimsaa jira. Durumaanuu gaafa manaa baane eeyba saniin baane nuti. Nama jiru hunda haadha sii haa godhu. Amba hunda haadha sii haa godhu. Garaa kan kee garaa jaldeessaa sii haa godhu. Waan du'aayin sun wajji jirtuuf waan gara nyaatan takkaa fileen beeku tan irra jaaladha waan jedhees hin beeku. Numan agabin. Amala godhatuun gaariin amala ofitti godhuun waa hundaa'u waan nyaatan haa ta'u antanan fedhu antanan nyaadhu antanan dhugu waan jedhan amala ofirra godhuun bareedaadha. An ofillee waa qabsootti hin godhee ofirraa hin dhoorkine dalaguma rabbiiti wama nyaadhamu hunda anumaaf ta'a waan halaaluma taana. Nyaata qabdanii ni beektanii gaafa baadiyyaa keessa. Hedduu yeroo hedduu sun dhiisi gaa argattanii beektanii faa yoo gaafatan malee dhabdanii jechuu koo gaafatanuu qabdu. Yoo argannillee akkaataan isaa waa arganne hin jedhamu nama 13 fa'aan qalawaa takka keessa gaafa gallu qabna qalawaan ganan geenye. Tanuma cinaa kanaa kana nam 13 faan galla. Nam 13 kana keessaa yoo fagaate namuma shaniif nyaanni dhufa. Yoo afurumaaf dhufa. Namni irraa hafaan kun nyaatuma nama afurii san irra wal sharratan. Akkuma hin duune jechuudha. Irra hedduun akkasi. Kana birallee dabree guyyaan agamne lakkoofsumaa hin qabu. Guyyaa tokko harmallaan takka heerumtee dikichatti dikichani beektaa amma ganda maqaan himu. Dikichani beektaa. Harmallaa takka ni haa godhan ganda keessa. Ni kaan kun halkanuma keessa cabsaan tun dhufteensa. Na gandinuma wawwacaa waanuma dhageenya. Gandi dur waanuu fidu sun nu irraanfate. Halkan kana akkanuma bulle naaf gurbaa tokko kaa warra hirnaati. Nahwii qaraana jennee ishee bakri bira jirra. Sanuu wayii haffaznaa. Wanni haffazantu qo'atu feesifti mataan isii garaan qullaa ha waa quutu. Waan akkasii ulfaatu takkaan agarra. Bulle ganamas ni bari'ee namni abbaa kanaa nuun jee hin jiru akkasuma bobbaane mas. Guyyuma akkuma guyyaatti oollee beeku yaa biyyaa salaamuma. Bulle akka bullettu ganamas namni abbaa kanaa nuun jee hin jiru akkasuma bobbaane. Asrii oga gallee na fakkaata. Nama akka jaarsaa ooliyaa wayii tokko jira hawaa zakkaru halawaa keenyaa gad akkana. Egaa amma waan nama san maqaa himuun fedhu ree maqaallee himuun fedhu isin waa waraabdanii. Waan inni zakkaru immoo hamtuumi yaa hayyu yaa qayyuum yaa hayyu yaa qayyuum yaa hayyu yaa qayyuum ooliyaa wayiiti. Akkasitti asrii takka rabbumaan nuu laaffisee marqa tokko nu ergitu. Nu akkasii laafeessan taasisu guyyuma san isaa guyyaan. Marqaa sana shuroo sana nuu fidanii dhadhaa qabdii shuroo sana nyaanne duuba. Takkaa umritti shuroo akkasii mi'oon. San duras hin agarre san boodas hin agarre. Maaliif shuroon akkasii mi'aa'uu didde jedhuun ajaa'iba ilaa irratti. Edaa wanni waan moggo beelawaniitu miti. Takkumaa umritti marqa akkasii hin agarre. Zamana dabre keessatti sin agarre san booda sin agarre. Wanni akkanaa tuulaatu hayaata namaa keessa jira. Egaa odeessullee bareedaami. Egaa rabbi irratti hin himatanii. Isiin ati wanni nama qunnamu tuulaa jira jechumaa sun wanni namni irra dabru. Teenyi sun xiqqoodha amma waan himanillee waan qabdu. Warri nu dura barachaa ture warri nutilleen sheekha keenyallee hin ta'in kan nurra ka sheekkan sheekha keenyaa akkaataan isaanii hedduu ulfaataa ture daraaraa firii mukaa hanga nyaatan takkatti warri karaa daawwee ol yaa'aa turan warra firii mukaa nyaate faa akkas dhagayaa ture nuti firii mukaa. Yeroo baratuudha deeman kana nama firatti godhanii nyaatuun hin taatu. Wayi fira qabaaree namni kun biyya hundaa silaa firri yoo jiraate wayyaa. Amma gandaalii wadaa fi bakki Hin beeku ganda keenya ganda keenya san hin beeku. Meejeru anaa gaafii Ganduma keenya ganduma keenya santu bakka san jiraatan hin beeku. Subhanallah. Bargandi hundi odoon himee silaa firaa hoo barana. Hin beeku. Sheekha waan amma namni hedduu baruu fedhu jira isinirraa. Sheekha miini biroo wanni isaan ittiin beekaman rabbi isin itti haa hidhuu maashaallah. Da'waa tana gizee godhan waan hawaasni keenya fedhu jira makmaaksa kana dura. Waan namuutu fedhu. Makmaaksa kana eessaa fidanii isheen gaafii hedduu hawaasni baruu fedhu sheekha. Makmaaksni kitaabarra katabamee kitaabarra an qara'e hin jiru. Egaa kitaabarra an dubbisee makmaaksni kun matuma dhiiraa keessa jira. Abboota warra nama dura waa jiru namni haarawaa waa jiru hin jiru namni waan namni jee irra deebi'a. Ani waan ofii dhaga'ee hin qabadha waan hin dhaga'ee hin qabatu ijoollummaa si jira. Amala akkasiitiin qaba waan hin dhaga'ee hin qaba. Waan hin dhaga'ee jalaan buutu nama ijoollummaan ijoollee waa ja'aa ture uumaan kiyya akkasi. Waan dhaga'ee jalaan buutu. Gizee ijoolleen quraana qaraatu waan hogga quraana irraa galuu ja'anii fi waan ijoolleen zazakkartuu fi waan kana hunda anaatu ja'aatu. Dur. Duruu gaafuma ijoollee ture. Na jalaan buutu wanni akkasii. Kanaaf waan hin afaan nama dhaga'ee waan hin dhaga'e hunda isaa ni qabadha. Ittiin yaaddawas laaftutti biran dabru. Namni hoggaa deemu makama isa dhagayaa deemaa anarra yoo asit dhaga'e har'aa dhaga'e kana numa jabeessaa. Akkasumatti nama jalaa dhagayaatuma. Biyyi siree biyya makmaa isaati biyyi nuti jirru. Makmaasi tokko dubbii fidaa tokko dubbii fixa jedhanii. Dubbii ogoo eeganis makmaa isaan eegan ogoo goolabanis waan naannoonis akkasuma tattaate biyyi. Fi sheekni nuti irra qaraan Allah yarhamu Sheekh Adam Caffee gara boodaa kana ani egaa Sheekh Adam Darasaa jedha Sheekh Adam Caffee ta'uun kiyya eeguma nama guddaa ta'e kanaayi malee jalqaballeemi isaan hedduu makmaa isa qabanii warra booheeti isaan asliin isaanii warri isaanii biyyi boohee suni nama hayyoota guddifti. Makmaa isa godhaa oolan makmaa isa namaa kan dhagahan keenya akka tokko malees jaarsa biyyaatti kan kitaaba qofaani. Isaan irraa isa akkasii wanni foonu isaanuma jiraatu waanuma bakka bakkaa walitti dhufe. Sheekni makmaa isa dheeraa nuu hima jaartii dullattiin sokkitee darasichaa fi ilmi isiin adadaa taatuuf ni galchina jedhanii dhaqanii jee karaa bookeetti. Darasicha qaariyaatii fi ilmi isiin adadaa taatuuf. Warri kun bookee kun hayyu warri dubartii fi dhiiran qabu hogga isaan dhufanii ta'an maaliif dhuftan tanaaf dhufnee si galchuu dhufnee jedhanii dhagayaa jetteen jee namittiin. Ati ilmoodha jettee mucaa kanaan adaadan sii ta'a ilmootiyya ilmoo haadha galchitu takkaan dhageenye gali jetteen jee mucaan. Ati immoo darasicha jettee jee bar sheekuma keenya ati darasicha jettee jee nikaan kabiira biyyaa qaba sokkituun jaarsa biyyaa qabdii galaa jette jee. Kabiira guyyaa isaa guyyaa nikahaati jee. Sokkituun ammoo jaarsa biyyaa qabdi. Egaa ka sokkituu galchuu eenyu? Jaarsa biyyaa. Jaarsa biyyaati. Ati darasicha jette jee. Nikaan kabiira biyyaa qaba. Sokkituun jaarsa biyyaa qabdi. Nagaya ittiin nuun jette jee. Akkasi galle jee bara keenya. Allah yarhamu. Asirraa isa akkanuma walitti coccoraa tun waanuma akkasiiti. Waanuma namni dhaggeeffatuu fi argaa dhageettiin walitti coccoru malee waan akkasiiti. Anaan immoo nin beekallee waan jiru bar maaliif nama beekuun beeka nama waan kana qajeeluun beeku. Ani bakkuma takka takkatti waa afaaniin jechuun saniif namni na laale malee nama biroo ka asiin hin bahin ka qabatee taa'utu tuulaan jira qajeeluun beeku waan akkanaa. Saniifuu kiyya kun kudurumaa akkas fakkeesse malee waa hagas maraame waanuma nama jalaa dhadhagayan jechuudha. Rabbi barkaa keessas ni haa dhugaa amma yoo ta'an Naayiroobii giseen dhaqee Sheekh Usmaan Durriitiin arge innis maashaallah akkuma keessanii kan makmaaks kan hafars oflaan nu fide giseen gaafadhu Sheekh Adam Sheekha keenya Sheekh Adam Caffee Rabbi rahmataa godhuu fi qubsuma isaanii qubsuma jannata Rabbi isaan haa taasisu isaan irratti illee akka baratee jiruun hubadhe. Mee sheekha sheekotiin isin irratti qaraata sheekotii hangam bira qaraatame? Sheekotiin maqaa isaanii dhuu dandeessu. Akka gaariitti hin danda'a. Manaa mana hin qaraane zaahiraa. Jalqaba duraa nuti quraana ganduma finne. Ani ganduma kana ijoolleen nuti biyya keenya inni ni beekaa ganda keenya isaanii walii hidhaadha. Zamanaan nurra dabree kan namni quraanaan kattamin biyya teenya keessa hin jirre. Safiinaa muktasarallee itti dabalatee namni akkana biyyi keenya sun akkana ture. Quraana nuti galgalumaa ganama kan namni galgalas qoraan guuratee qoraan fidatee dhufee hanga ilaa sa'a 3 qara'u kana akkanuma qaraane akkanuma guddannees abboonni keenyallee akkasuma qara'e. Quraana kana achuman gandatti qara'ee fixee ganduma keessatti quraana qaraanee oduu fixee sheekni tokko dhufee ganda keenya qubate Sheekh Hamid Ahmad Labuu jedhanii nama dur biyya teenya nama biyya teenyaatiin dhaloonni isaatis. San dura Sheekh Sayyid jedhanii sheekni tokko walloorraa dhufee adeerri kiyya qubsiisee dachis kennee fi Sheekh Sayyid kun achi karaa isaa ture. Sheekh Sayyid saniifin mana adeera kiyyaa sanirraa laaqanaa fi raata fidaafan. Galgala ijoolleen ogoo galgala qaraan ogoo ijoolleen gala yaatu waan ijoolleen jirtu akka jira aliif majee jedhanii. Aliif majee. Anaatu jaafa waan sana. Min jechuu dandeessa. Isheen sun waan hedduu jaanilleemi. Ogoo eegan guddadhee ilaalee wayii keessa jijjiira. Isii amma ijoolleen fedhu. Sheessayyiin sun hiraatan fidaa fi laaqanan fidaa fi. Akkana na laalee guyyaa tokko naan jee, ishittiin tun muftii ni taatii jedhe. Ishittiin tun isin baatee hoo? Akkasii haasawan isaan sun. Ishittiin tun muftii ni taatii. Sheekh Ahmed Ahmad Labuu san irratti arba'ina eegallee. Yaasin, ati akka dhiifadhu. Dubbiin jabaatte. Waraabumaa fi malee hin dabarsu. Odoo nu deebitanii bareeda. Reefu salphaatu yoo bareeddudha nama jalata. Sheekh Ahmed san irratti darasaan odoo sheekh tiksuu jiru, Sheekh Ahmed sun, Sheekh Ahmed kun hadiisa fidee dhufe. Hadiisa. Zamanni kun zamanuma amma dura naannawa dargiin dhufu sana, Haile Sillaaseen kufuu jiru, naannawa kufee jiru, kufee. Naannawa dargiin dhufte sanii ijoolluma gandaati nuti. Ani gosa yeroo sana kudurumaatu amma nama guddaa na godhe malee. Ijoolluma quraana qabu taaliif majee jettu sanii bara. Achitti darasaan Sheekh Haamid kun odoo Sheekh Sayyid sun jiru, Sheekh Haamid kun irra dhufe. Sheekh Haamid kun hadiisa fidee dhufe. Sheekh sun fiqii karaa isa. Darasaan ta fitinaati Sheekh Haamid sanirra, Sheekh Haamid kanarra gayyaatee laga keessa qaraatee dhuftee sheekha kana fuullee darasaa sheekha kanaa bira teessee irra dhaqatti ture. Sheewwanni kun akkanuma laalee, Sheekh Sayyid kun naa fi Haamid kun waa bakka takka wajjin teenyuu jee, takka anaa irraa deema, takka isaan irraa deema. Dubbiin isaanii xiqqoo fiqii fi hadiisa ta'e xiqqoo wal faalleesse. Ni kutee Sheekh Haamid sanii gaaganta keenya qubatee, darasaan dhuftee guuttee, an darasaa tanaafiin hiraataa fi laaqana fidaaf. Darasoota kanaaf hiraataa fi laaqana fida. Kuduraa ajaa'ibaa yeruma sanis naannoo darasaa kana jira. Manguddoo soomanaa fi du'aa yoo gogootu masgida jirtu ni jirtiimi. Manguddoo tanaaf namni hojjaa ooqisu baraadaan hin jiruumi. Ibidda shidu halkuu an akkasi duba. Dalaguma rabbii ajaa'iba rabbii. Haajima turtan jechuudha. Manguddoo du'aa yoo gootu ta masgida Ramadaana masgida soomantu tuni jirtiimi, warra kanaaf namni hojjaa ooqisu, namni buna ooqisu, ibidda shidee an akkasin ture umrumaa. Ijoollummaa kanuma ijoolleen alas numa jirtu ka ijoolleen numa taphattu. Akkasi darasaa saniif wanni guuraa ture, arba'ina na qaraasite darasaan sun. Qur'aana ree duraan qaraaneemi, arba'ina darasarra qaree darasumallaa kana fidu tanaaf. Booda guyyaa tokko abbaa kiyyaan qaraatiin deemaa. Allah yarhamu abbaa kiyyaa ooyiruu keettiin jeeni, yaa ilma kiyya, wasiyyaa haadha teetiin na bira jira. Haadha teetiin dhaammate gaafa duutu. Haati tiyya anaa xiqqaa duute, anaa xiqqoo hedduu of hin beekne, hanga lakki of beeku maalimi, hanga mucaa kanaa anaa gahu. Wasiyyaa san hin beeku ree ani. Haadha teetii wasiyyaa na biraa qabaa. Hadaraa wanni wasiyyaa si godhu, amiin kiyya lafa narraan qochisiisinii. Aanaa qara'uu jetteeti. Nama qara'uu feeti umrumatti waan kanaan beekan. Anaa xiqqaa akkana qabdee, Sheekh Muhammad Amiin kiyya, Sheekh Muhammad Amiin kiyya isii jettu, Sheekh Muhammad Amiin dhugaadhaa keenya hularra dhufe kan quraana nu qaraa'isu. Alla, haati tiyya eessaa naa galte jee bar, sagalee isii dhaga'ee inni. Rifatte isiin. Hin rifatin, rabbi aalima sii haa godhuu jee. Sheekha quraana nu qaraa'isu ture inni. Isiin hawwii akkasii qabdii turte wasiyyaa sana. Rabbi wasiyyaa haadha teetiin narraa guute, deemi, awwata akkasitti naa jedhu naan jedhe. Amma nin qara jeetiin bobba'ee hadisa 20 qara'ee ammaan arba'inarraa. Hoggaa bobbaane darasaan biroo takka dhufte ta sheekarraa qara'uu deemtu. Arba'ina kana gaa eegala hoggaa jiru, arba'ina 20 kanarraa hin kaasaan jeenan. 20rraa kaasini darasaa tana wajji gad deebii jalarraa kaasii jedhan, hin kaasu, an duraanii qara'ee. Gaafasumaa dubbii qabdan jechuudha. Jennaan lakki barsuuf ka darasarra qara'ansu ka sheekarra qara'an hin ta'u. Ka darasaatiif ka sheekasa hin tokko maseeyan. Dirqii ganna deebisan 20 san. Akkas tokko Sheekh Haamissanii, Sheekh Haamissan biraa eega deemnee biyya Boortee jedha, Machaaraa kana biran ture Ibrahim Khaliil jedhanii. Ibrahim Khaliil Muhammad Abbaa Daawwee. Sheekh Hasan bira turre hedduu, amata dheeraa achiin turre, ama 7 maal ka gahu. San booda dikicha dhaqee Sheekh Bakrii bira, Sheekh Bakrii jedhanii ammas numa jira sheekni kuni, sheekha fiqii beeku jennutti naa hawwii fiqii Daawwee deemee fiqii qara'ee, biyya Arsii kana keessa deemee sheekni jabaan amma isuma sanii jira. Kaa fiqii fi nahwii qajeeloo beeku. Isa bira ture Sheekh Bakrii Muummayyuu, abbaan isaa sun hedduu na jaatanii jira jaarsi gaafa sanii. Nahwii irra qaraanee isa gaa nahwii naannee isaa ture gaafa jedhamu. San booda nahuma san bakri san biraa deemnee ishee Muusal Bayaan jedhanii miqitaa kana bira jira nahuma sanii miqita san dhufne. Ishee Muusal Bayaan kun sheekuma nahwii saniiti xiqqoo irraa qaqqaraane. Sheekh Muhammad Siraaj jedhanii Sheekh Adam Caffee kana biraa deemee Gambeela qubate Gambeela jedhanii bakka Machaaraa bira. Majlisa haarawa isaa san achi ture isa bira. San booda Sheekh Hussein Homachoo tokko miicata galee Sheekh Hussein Homachoo san bira Abi Daawud akkana achi qaqqaraa ture. Sheekh Adam Caffee bira dhufe eegas anummaa guddaa. Sheekh Adam Caffee bira kitaaba dhaggeeffachaa ture jechi. San booda Sheekh Adam Caffee bira kitaabni sunanaa waan hedduun jirreef Sheekh Ahmad Sharaf bira nagayda rakkuma galamsuma bira. Ani carcara kana keessaa hin baanee bara. Ganduma keessa akka nama naannawaa jiruuti. Ati sheekuma hanga kanarra babayaan hanga hin jiru. Amma gaafni Sheekh Ahmad Sharaf sun gaafa dargiin kuftee gootanii Ihaadig biyya seente yeroo san yeroon sun yeroo nuti amma galamsoo qaraanu sun gaafa Sheekh Ahmad Sharaf bira jiru gaafa xaliilee isaan fa'aa galamsoo bulchuu gartee yeroo san inni beeka inni gaafa san achi biraa baane akkasiin san booda gaa dubbiin dirra dhawaa kutte karaatiin hanga tola karaatii akkas maraa deeme waa xiqqishuma ija banaanuma taati jechuuf malee waa karaatii guddoo akkasiiti. Sheekha Rabbiin inshallah dhiifama gaafiin hafi isin goone carraa akkanaan harka nu jennee. Gaafiin tun waa hafillee hin qabdu ammoo akkanumatti namumaan ga dhagee ana biratti akka ooltuun fedha malee. Kuttan bar sheekha addunyaa gubbaa itti ta'e shakkina laayivii deemuu jirtan. Ayi sheekha inshallah gaafii dhumaa takka gaafii qabdaa? Yani waan tokko waan yeroo hedduu na rakkisu jechuun namni waa observe godha jechuun yoo fedhii qabaate san caalaayyuu waa jala bu'ee waa hordofa. Yeroo hedduu hawaasa keenya keessa qofa isaatiin beeku ani kan hubadhu hawaasuma keenya keessatti irra jira natti fakkaata wanti kun. Maali inni namoota keenya nama waa baratan nama afaan arabaati waa barate kana namni akka waan barumsa barateetitti hin laalu. Maaliif akka ta'e naa galuu dhabe. Sababaa hedduun jiraachuun ni mala. Sababaan biroo namni qaraatiin nuti qaraanu haaluma hawaasa keenyaa wajjin wal qabattuudha. Namoonni nu bulchaa ture egaa yeroo san keessatti akkuma nutilleef gatii nuun kennine waan nuti dalagnulleef gatii hin kennu. Ni dhageessama mucaa taphachiisu jiru. Akkuma nuuf gatii hin kennine qaraatii teenyaafillee gatii hin kennu ture yeroon sun durirraa kaase. Wanni tun waan islaamummaa wajjin wal qabattuuf islaamummaa sana irrallee waan fedhii hin qabneef namni illee deemee baay'inaan barachuu isaa akka hin feeneef qaraatii qofaa inni isin gatiitti kennuu dhabuu isaan gaartanii ololaa irra jira oolu. Shirri xaaf jedhanii dirasaa tan arrabsanii jibbisiisanii akka namni waan san jibbu haala dalagamuutu jira. Miidiyaan akka har'aa kunillee haa jiraatuu baatu malee duulli jiru duula cimaadha. Amantuma san jibbisiisuudhaaf. Namni kurree deemee waan san qara'aa deemuun bar waan kana umrii isii dheeressa jechuudha. Yeroo akka umriin isii wanni kun hin dheeranne waan fedhamuuf zamana san olola guddaa irra jira duuba. Kanaaf keessan kun mee maal faayidaa qabaa gaafii kanaa dhiyaataa ture maal faayidaa qabaa kun amma yoo qaree damooza harkataa wayi itti nyaata keessan kun maal qabaa keessan kun bara akhiraa malee hin qabu keessan kun jannata malee waan akkanaatu deddeebi'aa ture. Waanuma santu laafina akkasiisan fide qaraatiin tuni qaraatiin keessaawuu ta biyya birootti malee biyya teenyatti malee biyya birootti arabii qara'uuf namni waa tuffatamaa miree biyya qaba arabni kun biyya qaba kanuma kanaa biyya tuffatamaa taate barnoota illee biyya isaa wajjin wal qabataa hoggaa immoo bira ta'u. Yoo nama tokko gartee ka waan faayidaa hin qabnetti hin jirre, ololli akkasii waan jiru, wama sanii sammuu nama katabamaa waan tokko ka bu'aa hin qabne fakkeessaa, haaluma santu akkas godhe akkanaan nama haaluma sanirraa ka burqe duuluma amantiirra godhamaa jiruu fi waanuma akkas fakkaatutu akkasii hamilee namaatis cabsaa, akka namni waan san irraa baqatee yoo dhiisuuf waanuma gaafa saniif dalagamaa ture na fakkaata akka laalu. Sheekha, ani gaafii dhumaa isin gaafanna inshallah. Reefu tuma dhumaa jettee. Anaaf dhumaa. Fudhatee jala. Inshallah. Gaafii qabaanis. Atis gaafii qabdaa? Qoy, tana goolamna dura. Inni kaameeraa kanaaf fedhee tana goolamneeti tana seenna. Mee sheekha, amma nama hedduutiitu akka keessanii ta'uu barbaada. Du'aa kan amma lafaa ol ka'u jiru. Anis isaan marata. Nama akkana hedduu jira, shabaaba Madiinaa baratee risaalaa kan dabarsu fedhu. Dhaamsi isin dhaamtan maali? Kun egaa amma waan bal'aadha. Waan hanga reefuu na gaafatu sanirrallee amma ati deemtee deemtee gama waan ruuhii qabuu dhufuu kanaaf taree sunillee dhiifama. Bakki irraa coomni bakka kana duuba. Ani amma muuxannoo guddoo akkasii taa namni jiruu keessatti qabu, taa namaaf himan, muuxannoo akkasii guddoollee haa qabaatuu baadhu, ammoo hawwii waan inni irraa qabu, waan hawwii irraa qaban takka, waan fedhii isii qaban nama dhibu akka itti ibsaniif, yoo hanga fedhellee yoo ta'e fedhii irraa qabaannan. Da'waan karaa ambiyootaati. Hujii ambiyootaati jedhanii. Hujiin ambiyootaa ashraful a'maali jedhanii. Irra caalaa hujii namni duniyaa tana gubbatti dalagerraa hujiin akka hujii ambiyootaa hin jirtu. Ambiyoonni irra caalaa ummataati. Irra caalaa hujii Rabbi isaanii file. Irra caalaan hojiidhaa gama Rabbii nama yaamuudha. Rabbi nama barsiisuudha. Diin nama barsiisuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, "ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين." Namni jechi isaa irra bareedu, irra urgaa'u, irra tolu, ifaajeen salleen irra toltu, nama gama Rabbii nama yaame irra hin jiru jedhu. Jecha hedduu lallabamaa beeku. Sagalee hedduu jira duniyaa tana gubbaa. Sagaleen namni harka isii dha'u, ta namni foorriyyuuf, sagaleen lakkoofsa hin qabne duniyaa gubbaa jira beeka. Ta namni nama sossooftu hoggaa jedhamtu, sagaleelee adda addaa duniyaa gubbaa jira. Sagaleen tun takkallee nuu bareedduu miti jedhe Rabbiin, sagalee nama gama Rabbii nama yaamu malee jedhe. Idan hojiin tun hojii ulfaattuudha, hojii ambiyootaati. Namni hundi akka humna isatti dalagaa tanaan dhaabbatuun waajiba. Ibnu Teemiyaan akkana jedhe rahimahullah: "يجب على كل مسلم أن يدعو إلى الله." Ayata reefuu qaraanii fi ayata biroo daliila godhatee, namni Rabbi irratti amane muslima tokko irratti dirqama gama Rabbii nama yaamuun akka danda'etti jedhe. Duuba waajiba waan jabaa akkasiiti isiin da'waa hoggaa jennu, hojii cimtuu akkasiiti, waan namni hundi akka humna isatti dhaabbatuu hin qabu. Karaa ambiyootaati, hojii ambiyootaati, dalagaa ambiyootaati. Lakkuma zamanni as deemuun, dur namni namumaatu nama qunnamee, ambiyaan tokko hogga nama yaamuu fedhe bakka inni jiru dhaqee, namninis hoggaa daawaa godhu fedhu masgida namaa deemee dhaqee, haala gabaabaa tokkoon ergaan dabraa turte. Akkaataan ergaan itti dabru hundatti lakkuma zamanni muuxatuun daawaa wajji muuxachaa, lakkuma zamanni deemuun hawaasa humna hawaasa sanii wajji deemaadhaa, bifa adda addaa ta namni ergaa itti dabarsu, karaa adda addaa Rabbiin karaa godhe subhaanahu wa ta'ala. Wasaa'ilu da'waa jedhanii, akka itti ergaa geessan jechuu, akka itti ergaa dhaqqabsiisan jechuu. Ergaa akka itti dhaqqabsiisan kana keessa namni hundi, namni da'awaa seenuu danda'a. Namni hunditu. Namticha tokkicha waa minbararraa waa lallabu san qofa osoo hin ta'in, haa kursii gubbaa taa'ee achi waa muhaadaraa wayii waa dabarsu qofa osoo hin ta'in, ka kursirra taa'ee darsii qaraa'isu qofa osoo hin ta'in, darsii takkittii tana namni meeqa irratti wal sharrakee sawaaba irraa argatuu danda'a. Namni waa beeku yoo katabe, ka maallaqa qabu yoo maxxanse, akkana kanaame amma tokko ni katabe, beekumsaa waan beeku san barreesse, ka maallaqa qabu immoo ni maxxanse, jarri kun lachuu daawwaa jira beeku. Tokko immoo ni qoode, ni hire, asanii gad jiru wahuma takkitii tanarraa xiyya takkittiin nama meeqa Rabbiin jannata seensaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namticha qore, ka waan san tolche, katti darbate, ka waan san fuudhee darbate, ka tolchee fi ka darbates nama namaa miti. Namni hanganaa itti milkaawaa jee waan takkittii san. Namni hundi karaa kana keessa wal sharrakuu danda'a. Ergaa kana dabarsu, daawaa dabarsuu keessatti. Sheetichi darsii qaraa tokko immoo barataan tokko bira taa'ee darsii san waraabee qopheessee akka darsiin sun masgiida san qofatti hin oolle, akka biyya biroo dabartu godhe duuba. Xiqqoo malee sheeticha sanii gadi wanni namtichi sun argatu. Karaa adda addaatiin, kun horii isaatiin, kun aqlii isaatiin, kun beekumsa isaatiin, kun yaada isaatiin, kun hujii isaatiin daawaa sanarraa qooda fudhachuu danda'a jechuudha. Wanni nu hubatamiin daawaan ta nama kitaaba beekuu qofa, afaan Arabaatiin loqodee afaan keenyatti hiikuu qofa namaaf fakkaate. Raaree bal'oodha. Namni hundi raaree kanarratti wal sharrafuu danda'a. Sahaaba Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam raaree tana keessatti ha shi'irii beeku shi'iriidha. Hassaan bin Saabit. أجب عن رسول الله وروح القدس معك. Nabi irraa deebisaa kenne, Jibriilis si wajji jira jeen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ugaa geerari dhufe Hasanii as baheetu. Sahabaan tuulaa jira, Abu Hurairaan faa, warri caalimaa Ibnu Abbaas faan, Abdullah ibnu Umar faan, Abdullah ibnu Amr ibnu Aas faan, Jaabir ibnu Abdullah, warri hadiisni isaanii kuma ol dabre. Oduma jiran guyyaa kana Hassaanii dhufe, ugaa geerari dhufe Hassaanii as bahee bara. Bakkatti bakka hadiisa tiimi, bakka ayaata tiimi, bakka geeraraati. Lolli wal afaan dhaabbataa jira. Jarrichii geeraruu jira. Deebisi Hassaan jeeni. Hassaan kun hadiisa Hassaan bin Saabit kun qabu hadiisa muraasa ture. Laakiin Jibriilis si wajji dhaabbataa dubbadhu jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Allahumma ayyiduhu biruuhil quds. Akkasitti waan qabu saniin raaree gabbu'ee daawaa godhee, ka qabeenya qabu qabeenyaan gabbu'ee, ka beekumsa qabu beekumsa, ka dhagayimiinsa qabu dhagayimiinsa, hawaasa keessatti dhagamiinsa qabu itti fayyadatee risaalaan tun akkasitti deemaa nu bira geesse. Amma faraqaa teenya tanaas akkasuma isiin. Ammoo irra namni dubbiin laalchiftu nama Rabbi waa isa barsiise. Darajaa duratti jechuudha. Humni namaa nama garii humniti isaa mana isaarraa bahuu hin dandeessu. Humniti isaa hanguma maatii isaa irratti ooluuf mala. Namni garii humniti isaa oollaa isaa bira dabruu hin dandeessu. Hanguma oollaa kabiirum hanga oollaati. Dhaamsi isaatii fi ergaan isaatii fi sagaleen isaatis achi bira dabruu. Namni gariin biyya ofii, aanaa naannawa isaa, sagaleen isaa naannawa isaati. Namni gariin biyya inni taa'u itti gaafatamni akkana guddachaa deema. Hanga darajaa aalamaa ga'utti duuba. Itti gaafatamni haa akkanuma jiraatu malee, ammoo sullama itti gaafatamaa kana namurra jira, miilarra kaa'ee jira. Darajaan sullamaa taakka, lama, sadii, afuriin ilaa hanga sullamni dheeratu darajaan isaa deemte. Akka kanaaf warri jaraati jalarra miila kaa'ee sullamumarra jira duuba. Lafan jiru. Ilaa gubbatti darajaan ammoo sullamaa walii oli. Darajaan da'awaa akkasii. Sansaat haada akkanaati. Namuu itti jira. Nam tokkoleen tokko tokkorra laaluun ta'u. Yoo sullama gama jalaa san ati laaffifte, mismaarri sun irraa buqqa'e, namtichi fiixa jiru achi dhufee mismaara sun tolchuu hin danda'u. Daawaan waan akkasiiti. Cufti nama akka beekumsa qabu, akka walirra dhagayamiinsa qabu, akka walirra namni isa eeggatuun waajibni akkasii walirra jabaataa deema. Itti gaafatamni akkasii walirra jabaataa deema. Akkasiin cimaa deema. Kanaaf namni hawaasni tokko nama qabaatuu qaba. Kanuma dirqamni nu hundarra jiru, namoota waan kanaaf lubbuu isaanii qodhee ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف. وينهون عن المنكر خرب سبحانه وتعالى. توتي تك ودما درقمني جي ابن كثير رحمه الله. وسما درقمني دعوة نما هندر جروجي. نمني هندي وان ربي جما تولتتي يامي هم ترى دور كون وسما يسر درقماتي ربين توتا تك نورا بربادي جيتا دعوة دابتدو. ولتكن منكم أمة وجوها. كما إني درقمنا نما هنداته توتا تك نورا بربادي. توتا تك تجباته دعوة دابتدو. Kanaaf hawaasni tokko uummata ilmoo nama daawaa godhutti haajaman. Sansalanni kun dhaalamaa deemuu qaba. Waan citaatii mi ammas. Nama qopheessuuf barbaachisa. Nuutu akka ofirraa dhabe malee odoo duraan namni nu qopheesse nama qopheessuu ni beeyna. Nutuu namni nu qopheessine akkanuma rabbumti akka ofii fedhuun nama argamsiise. Niin qopheessa yoo hin jees waan humna itti hin qabneef namni kun gaa waa barsiisuma jechuma kana malee akka gandatti akka nama naannawa tokkotti qubatutti dirqamatti yaadanii nama qopheeffachuu barbaachisa. Har'a nuti amma biyya tana hoggaa jirru nama amata 10 booda ijoollee teenya daawaa godhu. Nama amata 20 booda ilmoo nuti ganaa horru hunoo mucaa xiqqishaa kana amata 20 booda nama mucaa kana daawaa godhu. Yoo har'aan tolfamne hin jiru beekaa amata 20 booda namni. Ijoolleen gaafa mucaan kun gaafa umriin isaa irraa amata 20 geesse dardaree jechuudha. Gaafa san nama tolchuu danda'u mucaan kun. Hin abadan hin danda'u. Warri har'a nuti tolchine yoo jiraate qofa mucaan kun gaafa san waa tolchuu danda'a. Warri nuti har'a tolchine. Warri nuti har'a tolchine isa kana tolcha amata 20 sanitti isa kana tolcha. Amma bakki hedduu qalbii na cabsitu asitti. Bakki hedduu na yaachisaa jirtu. Wanni kurree lafa bu'uun ta'u waan wal harkaa fuudhanii qibibbiloosh ruccaa jedheen namtichi gaafatee yoo gaafatan. የእኛ ትግል የቅብብሎሽ ሩጫ ነው። Amma eenyutu sirraa fuudhaadha amma dubbiin eenyutti kennitaati waan kana. Dubbii achisaa laafaan seenaa. Eenyutu narraa fuudhaadha amma dubbiin eenyutu waan kana narraa fuudhaa. Nama waan kana namarraa fuudhu tolchuun dirqamata. Kana wal irra yaaduu barbaachisu. Namoonni rabbi waa beeksise akka ustaaz Aliitis tahee akka Luqmaan kunis tahee akka ustaaza keenya kanis tahee sheekotiin silaa dirqama ofii duruu beeyteehu diiniif qodhuu qaba lubbuu isaa. Wareegama qodhaa of godhuu qaba. Jiruu duniyaa ta dargaggeessi itti seenee kunis maallaqa barbaada seenee waan okkotee keessa hin jirre fal'aan hin fuudhu. Waata akka wanni argamtus hin jirtu na katabi sii xiqqaa kana eegaltee mataan si malaaxawee arriin si jirjiiramtee numa fiida wanni takka hin jirtu. Osoo waan akkanaa tanaan hin sobamne tun silaa dhabamuun taatu namni rabbi qabatee diin qabate lachuu harkata. Namni takka kute immoo takka qofa filatee yoo kute diin dhabatu. Hojiin ambiyaa tun odoon kufne zamana keenya keessatti. Ruuhii teenya qodhaa goonee niyyaan teenya 100 100 fi hanga jirutti nama isarraa boru waan kana fuudhu qopheessuun akkuma jirutti tahee inni murannoo qabaatu qaba waan kana. Wanni itti sabbara malee hin ta'u. Waan takka takka sirraa hir'atu ni mala. Ammoo ni agabda jechuudha. Waan namni qabu ni dhabda jechuudha. Yoo feete nama garii ol taate. Inna min du'fi thiqati billah. Rabbitti amanuun rabbirratti uf amanuun rabbitti amanuu rabbirratti uf amanuu jechuudha. Hoggaa rabbirratti uf amanuun tun nama harkaa laafte jee. Waan harka kee jiru aminfatuun jee ta harka rabbii jirturra. Min du'fi yaqiini jee. Guddoo rabbi bira jirturra waan harkaa qabdu kana aminfatuun ati. Ta rabbi bira jirtu aminfatuu dhabdee ta harka kan kee jirtu aminfatuun min du'fi iimaani jee. من ضعف اليقين من ضعف الثقة بالله سبحانه وتعالى. سلمان الفارسين ركبسته سعد بن أبي وقاص قافتشه دوه نبوي جان سلمان جي. ما يبكيك يا سلمان ما بوجه سلمان جي. Sahibta Rasuulillah, alam tasahab Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Nabii Rabbii sahibdee jirta. Waan akkanaa gootee jirta. Warra gaafa dura Islaamaa keessa jirta. Warra akka waan akkana jiruuni warra Rabbii jecha hijiraa bahee jirta. Waa meeqa Rabbiif goote, maaliif boochaa jeen. Dhagayi jeen. Ani waa duniyaa tanatti hawwuu jecha illee hin boo'uu jeen. Dhukkubsatu jira beeka. Wanni an amma boo'u hawwii duniyaatiif illee miti jee. Sodaa du'aatiif illee miti jee. Waan takkaan na boochisaa jee, waa ahdii takka Nabi Muhammad na dhaame sallallahu alaihi wasallam, wasii dhaamsa tokko Nabi Muhammad na dhaame sallallahu alaihi wasallam, dhaamsa san keessatti dogoggoruudhaan uf sodaadhaa, tanaan na boochisaa jee. Yaaboo maaluma sin dhaame jeen. Yaa Salmaan, jiruu duniyaa tanarraa wanni ati barbaadu kazaadin raakib, akka sinqii imaltaawaadhaa nama imala deemuu akkas haa ta'uu nabiin nuun jee sallallahu alaihi wasallam. Zaadun raakib hogga jedhama, namni imalaaf hogga deemu shaanxaa hanga fudhatu qabaa, huccuu hanga itti fudhatu qabaa, keessattis hanga fudhatu qabaa beeku. Akka kanaaf mana fe'ee deemuu deema namni. Zaadin raakib, jiruu tanteetirraa wanni ati itti jiraatu zaadin raakib, akka sinqii galaa imaltuudha. Haasii ta'uu nabi nuun jee sallallahu alaihi wasallam. Bakka tanattiin xiqqoo daangarraa dabruuf sodaadhaa, tanaan na boochisaa jedhe. Mati galee duniyaarraa zaadin raakib qabadhu jedhe. Akkasitti wasiyyaa san irra goggogaa daawaa godhaan hijiraa Madiinarraa guyyaa ba'u horii naggaadee ture Makkatti du. Salmaan ban naggaadee jajjabaa ture bara. Guyyaa hijiraa ba'uuf ka'u Qureeshiin tikasaa itti guddisantu eegamaa ture. Guyyaa ilmaan manni isaa eegamuu eegale, manni isaa halkan badaami, namni akka kuttublee gaafa duraa kara Jabuutii deemtu halkan kana dhabda nama manaa. Hogga isaan duubaa kutan Qureeshiin hulaa qollofatti irra wal loltee akka mana qabalee kajan tokko hin jiru. Abuu Jaal faan ori'anii mana qollofatan, duuba fudhatan mana kana. Kana mana isaa marsanii taa'anii manni eegamuu eegale. Halkan tokko malatti baasee sagaratti deddeebi'a. Ni baya, ol deebi'a, ni baya, ol deebi'a. Akka nama garaan kaasaan itti jiru gabbaya, ol deebi'a. Maal waliin jaa warri eegu wardiyyaan, aboo Laatii fi Uzzaan albaatii jala kutte eegalame, usaa rafaa jaanarra haa hafarsu. Rafan inni duraanuu sobuu jiraabi baafatee kute. Hoote hoggaa rafanii quufanii lafaa kaan namtichi hin jiru. Horii ayyaabbatanii jala dhaqqaban karatti jiru. Hoggaa isaan dhufan gooroo takka irratti ol bahee taa'ee. Dhagayaa Qureeshii jeen. Akkan an biiflee ta'e na beeytanii mii jeen. Ee, si beeynaa jedhanii. Xiyya harkaa qabu kanaan tokko tokkoo keessan osoo xiyyi tana lafan buufu, tokko tokkoo keessanirra buusee hogga isiin dhumte goraadeen isinit dabraa jeen. Abadan waan feete fidda malee horii san fuutee biyya tana anuman baane jedhanii. Isaan bara hormatanii deemanii. Horii san fuutee biyya tana. Ahaa, idaa wanni barbaade deemtan horiidha. Ee, yoon hin bakka isin garsee na dhiiftanii. Ee, si dhiif. Dura bu'ee dhufee nu asii baafadhaa jeen. Ni fudhatan, deem jedhanii bira. Xifaa akkasii jedhan. Deeme inni. Karaa Madiinaa dheeraa kana fixee Madiinaa ganama nabii taa'u achii as bahe inni sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa inni achii as bahe nabiin, "Rabiha al-bay'u Abaa Yaxyaa. Rabiha al-bay'u Abaa Yaxyaa." Gurgurri kee tirfiifate Abbaa Yaxyaa. Gurgurri kee waa milkaa'ee jee. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله. آيان kun duruu bu'e nabi sallallahu alaihi wasallam. San ture Salmaan akka isan ka qabeenya dhabe santu bakka tanatti xiqqoo kararraa dabruun uf sodaadhe, zaadarraa kibirra jiraadha nabi nuun jee, hanga sinqii musaafiraa sanii ol xiqqoo jiruu keessa babal'achuun nu mudate, tanan sodaadhee booyaa jee bara. Way haraama. Haraamii miti wanni inni irraa booye sun bara. Way waajiba dhiisuudha. Waajiba dhiisuu miti. Wasiyyuma nabii san sallallahu alaihi wasallam yoon irrisee waan jiru jechuudha. Kanaafuu bakka kanarratti xiyyeeffannee biyya teenya tana keessaa wanni Rabbi irraa kadhannu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ijoollota. Sheekan amma jiru kanarraa waa nuu dhaalu akka Rabbi biyya tanatti nuu hambisu Rabbi irraa biyyuma Osloo tanatti namaatu nama jiraachisa, namaatu nama keessaa ka'a. Yoo namni nama keessaa ka'u ka abdii borurraa qabdu, Zakariyyaan ilmoo dhabee rakkataa ture, amata dheeraa 90 dhiyaatu taa'e. Hoggaa umriin isaa gama dhumaachi deemte Rabbi isa waywaate. Inni khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran Rabbiin jee, fahabli min ladunka waliyyaa jee, yarithunii wa yarithu min aali Yacquuba wajcalhu Rabbi radiyya. Akkumatti yaa Rabbi kiyya, ijoollee teenya tana, ilmaan adeerran kiyyaa kana, fira kiyya kanaaf halkaa isaanii jibbee waa namni akkaa gara qabu keessanatti mul'atu, yaa Rabbi ilma tokko naa kenni kana dhaalu, ka aalii Yaaquub illee dhaalu jee. Shuuf, aalii Yaaquub, Yaaquubiif Yaaquub ka dhaalu jechuu bar sagantaa Yaaquub san ta nabiyyummaa san ilma akkasii naa kenni yaa Rabbi jee. Ilma 60 akkasii shakke jedha. Namni wahirratti waa dhiisaa mire, wahirra waa dhiisaa bar, namni wahirratti waa buusa. Shakkeetin jira, ilma adeerran kiyyaa kana waa namni akkaa gara qabu keessaa mul'atu ilma naa kenni jennaan Rabbiin Yahyaa kenneef. Duuba tokkuma kenneefi bar, tokkichuma Yahyaa. Yahyaa saniitu ba'aa Zakariyaa ta amantii san Yahyaa sanii qeebale. Nabiinaa Yaaqub waggaa alayhi salaam duutitti dhufte, ijoollee isaa walii qabee qorate. Duuba maal irra jirti ijoolleen tun? Dhiiroo odoon akhi namaa biraa du'e ilaalchi mee ijoolleen tun akkam? Waa ijoollee maqaa nama balleessitu moo ijoollee ayaa qabdu moo waan jiru ijoollee walii qabeen nabiinaa Yaaqub. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Ijoollee walii qabee, mee ilmaan kiyya, akhi namaa Rabbiin fedhiin akka jaansan, Rabbiin fedhiin yoo inni amma ka'ee isin keessaa du'e na boodaa maal gabbartanii jeen. Ijoolleen mamii takka malee, قالوا نعبد إلهك وإله آبائك. Abaabaa maal taate immoo, Rabbii tokkicha ati gabbaru san gabbarra, Rabbii abboota keetii, abaabuu keetii, Ibraahim, Ishaaq akkisi kanii bar, Rabbii Ibraahim, Rabbii Ishaaq kana gabbarra jedhaniin, إلها واحدا jedhaniin. Qopheessee jira jechuudha. Ee, duraan qopheessaa dhufee laale akkas jedhan. Ogga tafsiira godhan qoratee laalee jedhe, akka qalbiin isaa xumaaniinaa gootu jedhe. Ba'aa tana yeroo lafan buuse moo wahirratti hin dhiise, akkanatti dubbiin harkarraa harkatti dabraa dhufte. Dubbiin nuti deemnuun dubbii lafa bu'uu taatuumi, dubbii harkarraa harkatti dabartu. Lafa buunaan qushaasha fuuti. Takkaa lafan buune, harkarraa harkatti dabraa dhufe, harka oowwarraa harka oowwatti, harka amanamarraa harka amanamatti, akkasii bara amantiin harka amanamarraa harka amanamatti dabraa dhufe. Ummanni hundi nama filatamaa qaba jee. Namni filatamaan ummata muslimaa ulamaa isaati jedha. Egaa شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Warri Rabbiin ragaaf dhiheeyse, hawaasa keessaa ragaaf dhiheeyse, ragaaf lakkaawwate nama sadeen kana ture. Inni شهد الله matuma isaati Rabbi سبحانه وتعالى, malaayikotaa fi nama beekumsa qabu. يحمل هذا العلم, ilmii tana ni ba'ata, من كل الناس irra عدوله, caadilaa ba'ata jedhu. Nama kashlabbira deemaan dhufne bar. Mee ati duniyaa tana ija banii ilaalii, bakka feete seenii, bakka warraa qara'an seenii, bakka itti dubbisan seenii, abbootii amantii ta bakka kaan biroo jirtu seenii, mana barnoota isaanii seenii, bakka itti abbadan seenii, mee fadiihaa bakka san jirtu barbaadi. Amma ajaa'iba goota duuba, amma as teessee duuba. Fadiihaa abbootiin warrumti amantiin deemu kun rakkoo isarraa argamtu darajaa qaanyii gahutti dhiyoo tanaan ani beeku tana hunoo namtichi abbaa amantii tokko ijoollee maarroo godhe jedhanii miidiyaan duniyaan waliin jedhan duuba. Akkasii bar takkaa seenaa islaama keessatti waan akkana dhageessu. Tika Rabbi irraa سبحانه. يحمل هذا العلم من كل الناس خياره, harka nama filatamarra deemaa dhufte. Hawaasa san keessatti warra amanamaa jedhamu, warra hin shakkamne. Akkasii bar sobaan, hannaan, shawwadaan, faradaan, laffa beekame laffa wadawraan kan qabne bar dhugumaa bar jarra beemee fi kulli adiyaan rakkoo jira ture. Mee ati biyyuma abbaa feetee dhaqii, baadiyyas haa ta'u katamas haa ta'u, irra wayyaan ganda sanii eenyu yoo jedhan, namni akka namni nama rabbitti ilaalu yoo akka gama amantiitti itti amanu eenyu yoo jedhan, eenyu? Naggaadeedha? Haa, qotee bulaa moo horsiisee bulaa? Laa, hundi isaanii namticha amantiin deemu san irratti amanan. Amantiin akkanuma dhuguma isaanii harka filatamaa kanarraa warra filatamatti, harka amanamaa kanarraa harka amanamatti dabraa nu bira geesse. Yeroo teenyatti akka lafan buune namni irratti dalaguu qaba, itti yaaduu qaba, itti yaaduu qabna, itti dalaguu qabna, irratti dalaguu qabna, itti yaaduu qabna. Osoo lafan buune akka harka tokko irra dabarra. Rabbii waan isaa lafan buusuu beeku hin buusu, abadan hin buusu. Inni numa wakkalaaf. Rabbiin namni namatti haajamaa, dhiiratti haajamaa, dhiiraan nama godha, namaan nama godha. Kanuma kanaami namaan nama tolcha, dhiiraan nama tolcha. Warri banii Israa'el "ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله" إذ قالوا لنبي لهم laal "ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل", nama tokko nu maqaa dhawii nuu kenni, firraa karaa rabbii keessa duullaa, roorrifamnee jirraa, gabroomnee jirraa jee bar. Warri Israa'el nabiyyiin dhufan Hogasan "إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا", Xaaluut rabbi isinii godhe, isa jala deemaa jeen. Wanni isaan gaa rakkoon isaan san booda fidan akkuma jirtu taatee haa ta'u immoo namni namatti haajamaa, namaa dhiira nama godhaa, namaatu nama hoogganaa, namatti haajama namni. Kanaafuu insha Allah namni biyya adda addaa jiru, Ameerikaas ta'ee Awurooppaas ta'ee biyyoota adda addaa jiru, silaa nuti namni biyya jiru dirqama namni isa duuba dhalataatuma deema. Alhamdulillah, majlisa ilmii qabna haa kollejjii duniyaa, subhaanallah, kollejjii rabbiin shahaadan isaa "وكفى بالله شهيدا" taate. Allahu akbar. Akkasii bar, shahaadan isaa "وكفى بالله شهيدا" bar. Bar wanni daraja wanni kollejjii qaraatee digirii, sartifikeet, dibloomsi kennan bar waan namni saffaree qaraatee bar. Hanga isaan saffaran san hogga fixxee sartifikeetan darajaa sartifikeetiin si eebbisan. Kana okiraami kuni bar saffarirraa olii bar, waan isaan saffaruu dandaniimi bar. Maaliif naan jime, amma barsiisaan tokko maal jedhaniini, high school tokko barsiisaa meeqaa barsiisaa? High school tokko mee yoo xiqqeessin shalaggii goone, high school tokko barsiisan isa barsiisu nama meeqaan jee shalaggii, ani egaa mana sanitti hin qaraaneef hin jaabar, 20, 30 gayaami high school tokko. Mee high school sheemuma Zabuur faa hoggadhayte nam meeqaa qaraayise? Tokkuma qaraayise. High school tokkotti barataa meeqa qaraa? 4000 ol. Barataan tokko high school tokkotti misaalifa high school tokko karra xiqqaasaa shalaggitti barataa 5000 meeqaatti qaraa? 3000, afuriitu sheeka tokko bira qaraa. 3000 kana tafsiira, hadiisa, fiqii, nahwi, sarfi tokkichumaa qaraa isa shaama watartu. Rabbi umrii haa dheerisu. Kanoo kanaafi sheektii tokkicha kanaatu fannii 10 qaraa isa. Eessa duniyaa gubbaa garte ati mee high school namni tokko qaraa isa? Duba ilmi nama saffaruun isaati dur. Darajaa sartifikeetaa, darajaa dibloom, darajaa digiriitti saffaruun isaa amma kun. Saffararraa oli kun maal jedhanii kan "وكفى بالله شهيدا". شهيدا. Shahaadaan isaa sanii dur. Rabbumaatu beeka waan jedhan shahadaa isaan gageessu. Warra kanaatu jira. Kanaa qaraachisaa jira. Dirqama namni dhalata. Nu biratti dirqama namni dhalatu nama dira san keessa nama 3000 keessa nama 100 numa dhabna wayi dhabna, akkuma bismillaahi 100 maal dhabna, bismillaahi tokkoo keessaan dhabnu. Dirqama namni wal dhalaa deema akkana kanaami. Laakiin hoggaa hawaasni hawaasarraa bahee, hawaasni akka amma nuti mudannu kana hogga mudate, bakka waatti oomishu waan hin qabneef namni keenya afataa fi uffata gaya. Kana kanaami namni dilli sun ka amma majliisa gore, ka kun barnoota gore, hanganaa irraa irratti hin fakkaatu alamni suni. Kana kanaami ka qotu akkuma qonnuma jiru, ka naggadu waan naggadu jiru, namni irraa irratti hin jiru. Nuti amma akka jirru kanatti. Nama nu feesisaa. Dubbiin amma muummeen dubbii. Keessaa gandi amma jirru kun Osloo amma gaa Osluma tanarraa haasoo namni. Nama tokko haa sheekotii teessu tanarraa amata 10 booda minbara kanaa fi mihraaba kanarraa fuudhu. Ati muydee jirtaa beekee? Laa himuun insha Waan muyduu gaafii eegaltee bara. Ijaarsi qaqallatee biyya. Duuba minbara kana nama fuudhu amma 20 booda amma 10 booda. Inni haajawwan haajoo biidoo. Ni haajamu. Haya eessaa finna? Suweedin illee arganne inshallah nu argannee jirra. Akkana kanaame tokko arganne inshallah kanuma Sheekha inshallah uummata itti dhaammadhaati. Muuxatti marraa Itti dhaammadhaa. Akkas nu godha waan kana qaceellotti itti yaannee ijoollee ergachuu waan jedhan namni nama ergataa bara. Sheekha ban nama ergata Nama namni. ergata, nama ergata. Ni ergata namni nama. Namni bira dhufnee nuti ijoolleedha nama 20 akkana nuti umriin teenya ijoollee namni bira dhufnee akkana ilmii fuunee namni biraa gallee akkasin nu hima namni nama ergata duuba. Ilmuu ofii tana keessaa nama fuudhanii bakka barnootaa takka ergatan amansiisanii ijoollee tanaas. Yeroo muraasa booda barateen namaa deebi'a isaatu qaama kana namarraa cufa duuba. Wanni kun isin qofaami beekaa akkana jennaa gaa Osloo jirraaf jenne malee bakka hundatti bakka namni jiru hundatti Sheekh Bashiirittis kana dhaamaa ture gaafa sana. Kanaafuu inshallah Rabbi nama bakka nuu haa dhaabu. Ilmaan keenya keessaa Rabbi nama nuu haa fidu. Ijoollee teenya barnoota amantiidhaa barattee barnoota kaanis barattee yeroon bal'oodha amma alhamdulillah. Barnoota san barachuun kanan faalleessu. San barachuun odoo tokko tokko balleesse isinirraa hin cinqinu ijoollee beeku. Tokko tokko hin balleessu. Wal jaara malee wal hin balleessu wal hin diigutu. Kanaafuu inshallah ijoollota akkasii Rabbi nuu haa dhaabu. Biyya hundatti Rabbi nuu haa wakkalu. Rabbi uf biraa nuu haa ramadu. Waajiba da'awaa kana Rabbi subhaanallah odoo inni lafa hin buune harkarraa harka akka dabru Rabbi nuu haa godhu. Tika isaatiin Rabbi nu haa tiisu. Rabbiin Ibraahim ibidda keessaa baase. Nagayaan nu haa baasu. Hamtuu hunda jalaa nu haa baasu. Beekumsi humaa namaan godhu. Ayliin humaa namaan gootu. Tikni tika Rabbiiti. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkas nu haa godhu. Jazakumullahu khairan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheekha keenya Sheekh Amiin galatooma umurii isaa. Barakallahu fiikum. Assalaamu alaikum.